addunyaa irratti namni gaafa dhalatu eessa akka deemuuf eessa akka oolu hin beeku. Nutis immoo iddoo irraa kaanee beekna. Har'ammoo as jirra. Kanaan booda immoo eessa akka deemnu hin beeknu. Maaliif namni iddoo hundumaa deema. Kanaaf obboloonni keenya baay'een isaanii warri kaan Ameerikaa ba'anii warri kaan eessa biyya adda addaa deemanii kan jiraatan mana isaaniitiif jireenya isaaniif buddeena isaanii karoora isaaniitiifidha. Malee namni akkasumaan calluma hidhee lagan ce'u. Namni jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf biyyaa biyyatti darbaa sabniif sabni wal keessa deemachuudha. Hojiitu wal keessa nama deemsisa, buddeenatu wal keessa nama deemsisa jechuudha. Kanaaf jecha obboloonni keenya biyya daangaa Sumaalee sana seenanii achi jiraniif daangaa sanarra jiraatan jireenya isaaniif amantaa jireenya foon isaanii yookiis immoo jireenya maatii isaaniitiif jecha gabaa fooniitiif jecha deeman irraan kan hafe dubbii barbaacha iddoo sanannan. Haa ta'u malee immoo namni hamma deemuttis bakka namni jiru seenaa jira, bakka namni jiru dubbii jira, bakka namni jirutus araarri jira jechuudha. Yoo namni jiraate wal lolama, yoo namni jiraates araarama jechuudha. Araarris yoo namni jiraateedha, lollis yoo namni jiraateedha, seenaanis yoo namni jiraateedha. Warrooti kun sadan wal qabatanii deemu jechuudha. Kanaaf buddeeniif yookiis jireenyaaf adeeman iyyuu malee achitti erga deeman immoo lolli guddaan irratti ka'eera. Qaamni iddoo sanatti miidhamanii jiran immoo qaamuma keenyaadha, akkuma keenya namaadha. Haa ta'uti haala jireenyaatiin kan ka'u nagaan iddoo sanarraa waan dhibeef lubbuun namoota baay'ee darbee jira. Warri raafan immoo waaqayyo warri gargaare immoo biyyatti deebiseera jechuudha. Biyyatti akka isaan deebi'aniif iddoo sanarraa hafanii akka biyyatti deebi'an achi akka buqqa'an kan godhe yookiis immoo jarri sun nu keessaa deemaa buqqaa akka jedhan kan godhe immoo jaalala waaqayyo ta'uu danda'a. Namni tokko jaallatee iddoo jiru hin buqqa'u, jaallatee immoo iddoo ture immoo biyyatti hin deebi'u. Kanaaf jaalala waaqayyo ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf fedhii waaqayyo ta'uu danda'a isaanii kan biyyatti deebi'an jechuudha. Kanaaf warra iddoo sanatti boqoteef hin kadhannaa, warra deebi'ee galeefis immoo jabina kadhannaa. Nuunis immoo iddoo jirrutti bor nurras ga'uu waan danda'uutiif kadhachuu qabnaa jechuudha. Harka keenya ol kaasnee waaqayyootiin kadhanna jechuudha. Yaa Waaqayyo dhaame. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Gara cubbamoota keetii nu mil'adhu. Gara cubbamoota keetii nu mil'adhu. Iyya kadhannaa keenyaa dhaga'i. Iyya kadhannaa keenyaa dhaga'i. Wanta si kadhannu. Wanta si kadhannu. Akka badii keenyaa otoo hin ta'in. Akka badii keenyaa otoo hin ta'in. Akka arjummaa keetti. Akka arjummaa keetti. Deebii nuuf laadhu. Deebii nuuf laadhu. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Biyya nagaa dhabeef. Biyya nagaa dhabeef. Nagaa laadhu. Nagaa laadhu. Kan jiranii. Kan jiranii. Eegumsa ergamoota keetiin nuuf eegi. Eegumsa ergamoota keetiin nuuf eegi. Yaa Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nagaa taasisi. Yaa Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nagaa taasisi. Yaa Waaqayyo naannoo keenya nagaa taasisi. Yaa Waaqayyo naannoo keenya nagaa taasisi. Uummata keenyaaf nagaa roobsi. Uummata keenyaaf nagaa roobsi. Bataskaana keenyaaf nagaa roobsi. Bataskaana keenyaaf nagaa roobsi. Yaa Waaqayyo nagaa kennu irratti dhangalaasi. Yaa Waaqayyo nagaa kennu irratti dhangalaasi. Yaa Waaqayyo uummata iddoo sanatti boqotan immoodha. Yaa Waaqayyo uummata iddoo sanatti boqotan. Lubbuu isaanii mootummaa keetti nuuf yaadadhu. Mootummaa keetti nuuf yaadadhu. Warra iddoo sanaa godaanan immoo. Warra iddoo sanaa godaanan immoo. Ati isaanii wajjin ta'i. Ati isaanii wajjin ta'i. Iddoo isaan jiranittis. Iddoo isaan jiranittis. Nagaa taasisi. Nagaa taasisi. Daangaa keenya darbee. Daangaa keenya darbee. Nagaa keenya sarbuu kan barbaadu. Nagaa keenya sarbuu kan barbaadu. Daangaa keenya darbee. Daangaa keenya darbee. Umurii keenya balleessuu kan barbaadu. Umurii keenya balleessuu kan barbaadu. Daangaa keenya darbee. Daangaa keenya darbee. Mana amantaa keenya dhibamsiisuu kan barbaadu. Mana amantaa keenya dhibamsiisuu kan barbaadu. Daangaa keenya darbee. Daangaa keenya darbee. Nagaa keenya booressuu kan barbaadu. Nagaa keenya booressuu kan barbaadu. Humna qulqulloota keetiin. Humna qulqulloota keetiin. Humna fannoo keetiin. Humna fannoo keetiin. Kakuu haadha kee qulqulleettii Maariyaamiitiin. Kakuu haadha kee qulqulleettii Nurraa tasgabbeessi. Nurraa tasgabbeessi. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Waldaa keenya nuuf bal'isi. Waldaa keenya nuuf bal'isi. Walitti qabama keenya nuuf eebbisi. Walitti qabama keenya nuuf eebbisi. Yaada keenyaaf amantaa keenya tokko nuuf taasisi. Yaada keenyaaf amantaa keenya tokko. Kan dadhaban nuuf jajjabeessi. Kan dadhaban nuuf jajjabeessi. Kan dhukkubsatan nuu maari. Kan dhukkubsatan nuuf maari. Kan godaanan nuu deebisi. Kan godaanan nuuf deebisi. Kan jiran amantiitti nuu jabeessi. Kan jiran amantiitti nuu jabeessi. Nagaaf jaalala keenya. Nagaaf jaalala keenya. Kaayyoof karoora keenya. Kaayyoof karoora hiikuu kan barbaadu. hiikuu kan barbaadu. Humnoota diinaa. Humnoota diinaa. Ati fannoo keetiin nurraa dadhabsiisi. Ati fannoo keetiin nurraa dadhabsiisi. Waaqayyo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Kadhannaa keenyaa dhaga'u yaa abbaa keenya inni galateeffannu. Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraatu maqaan kee haa galateeffamu mootummaan kee haa dhufu yaadni kee wanta irratti akka ta'e akkasumas lafa irratti haa ta'u kan nu ga'u buddeena keenya nuuf kenni akka keenya nuuf dhiisi nutis kan nuuf kennu fakkooniif qoonsaatti nu galchi hamaan wajjin malee mootummaan kan keetii yoo humnis jedhanis bara baraan ameen nagaa ergamaa Gabriel qulqullaati gadi Maariyaam
nagaasi jenna yaada keetiin durboodha keetiinis durboodha yaada waaqaa mootichaa waliin argaarsiifa ta'u ati dubartoota lafaa keessaa jaambaate kana dinamteedha firii bilisa gadame keessatti kana dibtoofneedha gammaanii dhabbitti koo waaqayyoo si wajjin jiru yaadatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosin bira araaraaf yoo nuuf kadhadhu yakkaa cubbuu keenya kunuun dhiisuun gara waraattameen kennaan waaqa abbaa jaalalli waaqa ilmaa tokkichumaan hafuura qulqulluu eegumsa ergamootaa eebbi tolootaa ififannoo isaa surrayaan ayyaana isaa kadhannaaf kakuunaa dhasaa qulqulleetti maariyaamiyaanaaf sinii wajjin haa ta'u waaqayyo cubbuu keessa sinii fadhiis fuula isaa sinii fayyisuu